Gaafa Itoophiyaa gallellee ka Abiy yookaan ni galla yookaan Biltsiginnaa taanee galla gaafa gallu. Erga goote itti roobsi biyya abbaa kee kabachiisinee Abiyyi taanee Itoophiyaa galla. Itoophiyaa galleet akkas ka torban 2 ka torban takkas ta'u tetteenyee akkam goona saniin booda Dubaay deemna. Dubaay deemnee immoo waggaa meeqa hojjenna? Qo'aa bee jaartii tanatti amma biraatii ibsee dhufa. Kunuu gubaadha. Warri Awurooppaa kun nama fuudhu. Otoo amma warri Ameerikaa kun nu fuudhe. Otoo amma warri Awurooppaa kun nu fuudhe. Maal gocha Dubaayiin kanaas deemna. Ani otoo amma jaarsa argadhe biyya Arabaa tanallee hin fedhu. Biyyumaayyuu biyyuma Arabaa tanaa anumatu jala taa'e akkam. Biyyumaa tiyya galee tanaan nan da'a sila. Lakkuu lakkuu qabee tamaan inni yiira halkanii guyyaa olumarraan kutu itti qaba sila. Hin jiru kaa. Naman fuutu Muhammadoon Oromoo tun haadha onumatu footoo ishii kaase akkam. Naman fuutu naman fuutu idmeen deemte. Idmeen deemte ajoo yaa ijoollee idmeen deemaa jirti hin qoosinaa. Ayii yaa carraa teenya. Otuma as teenyuu otuma as teenyuu amma otuma as teenyu ebeloodhaaf amma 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 Itoophiyaan galan jechaa jira. Isuma dhugaan isin jedha biyyan gala jechaa jira. Kaayyoo biyya galuutiin qaba. Arabattiin tun mushkilaa taateerti biyyan gala jechaa jira. Biyya galee tan biyya jijjiirradha jechaa jira. Amma ebeloodhaaf maalan bita? Caammaan birrii amma kana. Wayyaan amma kana. Kuni amma kana. Ijoolleen ebeloo hagana. Haganaa nan bita. Amma damoozni kiyyaa damoozni kiyya ji'a shanii bututtuu biyya warra biyya jiruu naa bitee naan gahu. Yaa Oromoo tiyya. Biyya galla hoo jenne kinoo akka itti nama ijoollee gadi ammoo otuma ani biyya kana jiru nama afurtu dhalate otuma ani ijaa hin argin. Nama afurtu dhalate doon an jiru ani. Nama afur. Ani walirraa ciisanii bulan jedha shimeen sun dhuguma jedha walirraa ciiseen bulu uummanni numa ol shaka shaka numa ol shoggora numa ol shoggora numa dhalan. Hinuma dhalan ijoollee numa dhalan hinuma dhalan. Hinuma ijoollee afurtu jira amma. Afurtu jira kan hin agarree amma erga biyya kana dhufe kana hoggaa afuraffaa keessa jira hoggaa afur kana keessatti afur dhalchanii hin eegan. Duuba maaluma akka isaan abdatanii gadi guuran hin beekan uummanni biyya jiru kun amma afur dura 10tu jira 14. Keerri inshallah kana hundaa eessaa hin fidaa. Eessaa hin fidaani kana hunda kana hunda bitee nan danda'a. Hin danda'u. Kina wayyaan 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 biyya kanatti immoo wuddi. Tayyib akkam goona amma akkamitti biyyas galle. Ani biyyumas galuun kunis hookaa. Kinoo biyya hoo dawwalle biyya rafnee hin bulluu jedha warri biyya. Ee, biyya rafanii buluun hin jiru akkam sareen oduutte kun gara shitti beeti kun gara algaa kun gara maalii kaata jedhan. Eenyu nutti ol seene eenyu morma nurraa cire eenyutu ibidda nutti ol qabsiise akkatti bulla jedhan dhaabanne. Akkanatti bulla jedhan kinoo biyya yoo dawwalle. Mataan nu dhukkube dhugaa. Hoo akkana isin hin jennu amma isinitti qoosa isinitti fakkaata mataan nu dhukkube. Mataan keenya sokke. Mataa keenya nu sokkisiisan. Asii nuuroo guddinnetiin mataa nu sokkisiise. Birrii biyyattuu ergine waa takka hin bittu. Kinoo bulukkeetti takkittiin duraan bulukkeettiin birrii 20n bitamtu amma kinoo birrii 2000n bitama bulukkeettiin. Manni afaan bane hafe. Barrii malee hafe. Qalamii malee hafe. Eessumaa dhaqna bara na'uu. Maaluma goonamee bara kana. Kinoo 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 sibiintoon qaraxiitiin takka duraan birrii 500n bitamu amma kinoo 3000 jedhan. Duuba 3000n biteetan mana san mana godhamoo. Duuba asiin akkana kinoo sammuun tiyya wal keessa na laaqqatte. Maaramiyaa dhaqoo as keessatti ol na laaqqate. Borjaajoofne harrii baasne odoo takka hin dhalin bifti deeme umriin deemte. Kan du'e hin obbaafate dhugaa. Warri du'e sun obbaafate. Nuti waa lama dhabne asitti. Jaarsaa jaarsa dhabne. Ilmoo ilmoo dhabne. Laayifii laayifii dhabne. Waanuma lama dhabne nuti. Carraa akkam akka dhalanne hin beeku. Kan du'e sun hin obbaafate dhugaa. Maaloo du'an oolanii du'uu sanuu wayya kanaa mana. Du'aniituma achi. Ilm. Bakka. Jettee dabatte. Haadha raaww. Rakasee waddadee maaloo ta'e maaloo ta'e. Adabannee teenya achi boolla jalatti gad nu haa darbanii silaa'uu maal goona ree? Kinoo biyya Arabaa bir maallaqa namatti hin kennitu damoosni keenya yoo ga'e kinoo sagannee nutti kennan. Alobboo haadha raa'u alobboo maaloo maaloo maaluma goona ishee nuti amma kana maaluma goona eessuma dhaqna eessuma dhaqna dhugaa haadha raa'u. Manuu akkana ta'e wanni hunduu wuddii mukti intiniin takka qinoo xarabaan takka qinoo kinoo kinoo feerroon duraan birrii dhibbaan bitamu kinoo amma feerroon birrii dhibbaa birrii dhaqna baranna cituma sanuu ijaarranna haadha raa'u. Cituma san ijaarrachuudha citaa sunuu eessaa argama mukti eessaa argama mukti hin jiru citaan hin jiru bismaariin hin jiru silaa isuma ijaarrataniituma taa'u dha'u hagaman jiraannu faadha raa'u korniisuma wayiitiin sharuma wayiitillee waxxaranneetuma jiraanna rabbi. Amma kanaafuu warri warri Awurooppaa kun nu fuudhaa isiniin jenne nu fuudhaa. Nu fuudhaa isiniin jenne nu fuudhaa. Biyyoo nyaadhaa isin warri Ameerikaa jirtan kun dubartii biyya Arabaa fuudhaa isiniin jenne fuudhaa. Ee fuudhaa isinillee fuudha malee nafinaa nu fuudhaa isiniin jenne nu fuudhaa. Walaa fuunu isiniin jenne walaa fuunu warri Ameerikaa jirtan kun walaa fuunu isiniin jenne walaa fuunu warri Kaanaadaa jirtan kun walaa fuunu isiniin jenne walaa fuunu warri Jarman jirtan kun walaa fuunu isiniin jenne walaa fuunu warri Awustiraaliyaa jirtan kun inshallah walaa fuunu isiniin jenne walaa fuunu. Amma dubartii biyya Arabaa sammuun borjaaja'e fuudhaa isiniin jenne fuudhaa. Lee biyyoo abbaa keessa nyaadhaa diyaaspooraan Oromoodhaa nu fuudhaa isiniin jenne nu fuudhaa. Akkam nu fuune nu fuudhaa. Duuba eessa deemnee hoorumna nuti nuti sila otoo dhiirri Oromoo jiru waa dhiira Amaaraatti dhaqnee hoorumna moo waa dhiira Tigreetti dhaqnee hoorumna moo nu fuudhaa isiniin jenne nu fuudhaa. Innaalaan xulxul nu fuudhaa diyaaspooraan Oromoo kun. Hin jirti bar diyaaspooraan Oromootu bar hin jirti biyya Ameerikaa kinoo Oromeessanii jiranii Ameerikaa sun amma Oromooftee jirti hin jira. Sanuu babbareeda babbareeda kana jira Ameerikaa san keessa nama fuudhan biyyoo haadha ishee nyaatu dhadhaabbattee dhadhaabbatteetuma deemte akka farda magaajaa nu fuudha isin hin jenne nu fuudha. Ee nu fuudha ee nu fuudha nu fuudha dhugaa nu fuudha nullee rakkoo keessa nu baasa walitti dabalamnee wal jijjiirra agbuun ee walla agbuun እናንተ አግቡን እንጋባ አንድ እንሁን በቃ እንደዛ እንደዛ እንሁን duuba nuti biyya arabaa kana keessatti sammuun keenya nu deemuu qaba amma deemuu qabnaa nuti borjaaja'uu qabnaa suuquu qabnaa walaafuu nu beekan hoyi beekan onaan jaallaalaa of hin beekinaa isin of wallaalaa amma mee maaltu waa'ee beekaa sitti qaaqaa isin hin jedhu isaa beekan Ameerikaan jiru inni Itoophiyaa galeera Oromiyaa reen amma akkas isin hin ja'a ijoollee Oromoo akkas isin hin ja'a. Kuni barana qofa micha miti. Waa warra biyya Arabaa jirtu shamara biyya Arabaa jirtu sammuu warraaqeera. Mee uffoo jettee kabultoo jiraate. Natti himaame birrii warri isinii barakatoo jiraate. Birrii isinii barakata ijoollee biyya Arabaa jirtan. Mee natti himaa warri jettanii jiraattan ijoolleen biyya Arabaa jirtan kun dhugaa natti himaa. Mukaanuma bichaatu bammuu iyyuu bira dargaggummaa hin dhumne bara mallee hin jirti. Hin jirti mijoo. Hin jirti. Hin jirti. Amma kuni zayitii baay'atee waan biraatii miti dargaggummaa miti fuullu nu tattabalashee xaxxabaasofne xaxxabaasofne kushiina arabaa kuni amma zayitii arabaa tokko nu godhe zayit this is zayit this is beautiful zayit yaa zayitii arabaati kun fuulli keenya nu bade babbanne kunoo jenne wal keessa sesseenne ruuziin arabaa garaa nu guddise ruuziin arabaa kun boqoo kana nu goggodhe nu babballeesse babbanne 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 barbee ruuziin biyya arabaa nu babballeesseera babballeesseera nu babbanneerra amma Oromoo tiyya. Babbanneera nagartani fuulli kiyya ammaa bugurii bichaa laalame bugurii bichaa harka kiyyallee buguruma qaba akkam. Maammadoon biyya Suudiitu nuyyuu nama maammadoon biyya Suudiitu immoo rukutamtuudha bara rukutamtuu maammadoon biyya Arabaatu rukutamtuu Rabbiin fuularraa zoorsifate rukutamtuu nama fuutee torban tokko torban lama nama bulchite inni kaan namarraa hiikkatti mishkilaadha maammadoon biyya Arabaatu immoo mishkilaa mishkilaa kibiire mishbilaa kibiire walla hee wal hiikuu miti kinoo wal hiikuu miti wal fuudhan isaa yoo dhageen walii kan isaanii dhageenya amma warra biyya Arabaa keessa jiru kan wal dadhabanii tokko. Wal dadhaban ani waan akka isaan godhuuf hin beekan wal fuudhanii ijaaza guyyaa lama guyyaa sadi wal buufatanii ha olii kan ha hiikkame ni kaan ha bara adda bahan tanumaa geenya warra Suudii jiru kan warra Suudii warri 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 Dubaay kun illee nama fuudhu birrii nama hata warra Suudii kanaan nama hiiku warri Suudii kun immoo akka ajaa'ibaatti nama hiika. Qidaamee fuudhee sanbata hiika warri Suudii kun. Warri Dubaay kun nama nyaata malee nama fuudhu. Sumayyaa ta'e galatoom. Ee warri Dubaay kun nama fuudhu. Warri Dubaay birrii haata malee nama fuudhu. Birrii nama harkaa nyaata warri Dubaay kun. Ah warri Dubaay kun immaa isaan immaa uummata akkam. Uummata rabbiif soorsifate. Warruma Suudii kanaa wayya warri Suudii kun nama hiika malee. Nama hiika warri Suudii. Hin fuudha. Ji'a akkamoo jabaate ji'a 2 wajjin ta'a. Saniin booda hiike nikaa. Nikaa isaaniitis sheekni ni hiiku bar ofumaaf olii kani. Nikaa isaanii sheekni ni hiiku ofumaaf hiika. Dhugaan siniin jedha. Ofumaaf hiikkata. Sheeka bira dhaqee olin hiikan. Ulamaa'ii bira dhaqanii olin hiikan. Ofumaaf olii hiikan. Wal fuudhuu wal hiiku ofumaaf olii hiikan. Akkam akka isaan goggodhan anuun beeku. Ofumaaf olii hiikan. Nan beekan takka takkaadhaan isin beeka laal. Miilaa kaasee haga rifeensa keessanitti isin beeka waan isin hojjettan maammadoo kana miilaa kaasee haga rifeensa isin beeka waan isin hojjechaa ooltan. Sheekni ni hiiku nikaa isaanii ofumaaf olii hiikkatu. Ofumaaf olii hiikkatu. Yookaan ishiitu na hiikedhaani yookaan isatu na hiikedhaan. Na hiiki na hiiki na hiiki bakka si hiikedhaan. Kanuma bakka dubbiin isaanii tanarra hin dabartu. Si hiike deemi. Ishiinis hin deemte innis hin deemu. Amma kanaafuu yaa ijoollee teenya. Eenyu kan gashe sun? Gammee dhufee as jala jira. Gammee Naahilaantu dhufee gashe moo? Beetii gashe moo? Ammas nama tokko gashanii jiran. Anumas sinirra taa'ee footoo warra kompiitara kana. Warri dhiiraa kun sadii qaba bara. Sadii qaban. Sadeen keessan ol akka sadeen keessan akka tolsi gaase laa. Nama galchitee of eegi. Atis beetii nama galchitee daabboo seetiin akka tolsi waraabe of eegi. Waa mana kootitti nama hin galchinaa. Anun beeka gaafa gizeen galchuu barbaade. Of eega. Sadii qaba warri dhiiraa. Ee warri dhiiraa sadii qaba wallah. Hin beektu ammoo. Lakkaa'ame lakkaa'ame maammadoon. Mee lakkaa'e maammadoo amma warra ni soba ta'e amma amma tana na soba kiyyarra qabdani sadii qaban. Warri dhiiraa sadii qabu. Amma warra Amaariffaa kana bilookiin godhaan. Na wuxa. Love you love gur. Oromoon hoo natti hanqattee warri Amaariffaa natti dhufu. Sost sost. Sadii qabduu miti isin? Dhiirri sadii qabaa miti? Dhiira nan gaafadha. Kan koo warri dhiiraa sadii qabu. Tokko lama sadii sadii qabu. Tokko tokko miti. Tokko miti sadii qabdu. Baqaraa sadii maali? Sadii qabdan ofirraa. Sadii qabdu. Akkas taanaan ofuun beektan jechuudha isin. Of laalaa. Jedhaata of laalaa. Akkasitti gad jedhaata of laalaa. Sadii qabdan afur shish afurii miti atis immoo kee jibiin. Cabiyyeen cal cal. Sadii qaba. Sadii qaba. Warri dhiiraa kun sadii qaba bara. Sadii dhugaa meeshaan isaanii. Rabbi sadii. Faaxeen hin beekti nagartu. Faaxeen saaxeen hin beekti nagartu lakkoofteerti irra dhaabbattee. Lakkoofteerti irra dhaabbattee nagartu. Sadii qabu. Warra dhiiraas odoo hin ta'in warra dubartoota jedhee. Na galchettee ni galte lalsiibu. Sammaree. Gannishu Eenyu si galche? Sinna gashaga. Sabboontu arsii lakkoofteerta sadii qaba. Sinna gashe shamarran hoo meeqa qabdi ganni koo? Shamarran takkuma qabdi kaa. Lama qabdi shamarran illee. Warra muramne kaasaan warri muramne nuti amma warri muramne kun takkuma qabna kaa. Baqa akkuma takkitti qabna waan biraa moo? Lama qabdi bakka itti fincooftuu fi bakka itti sanaati qabdi. Rabbi jedhu. Yaa gad jedhi ilaali mee xiqqoo mastaawwatii fidiiti. Ani gad jedhee bar daabbootti jedhu argu. Yaa yeroo daabboon gagadhiifamu shintibitti keessa mastaawwatii fannifamee jiru gadi buusee sirriitti ilaalaa ture. Adda adda qaba garuu si. Adda addummaa qaba akkuma fuula namaati baay'ee adda adda bakka namni hunduu adda adda qaba. Subhaanallah. Yaa uumaa rabbiin uume toshee. Ana Akkuma kanaatti akkasitti dhumeedha. Warri Mucheetii dhiiraa waa'ee hoo qaba? Jarri dhiiraa lama qabani lama qabani. Jalaa Sadii jalaa lama qabu. Sadii qabani jala lama jira tokko gubbaa jira. Waan amma isaaniyyii lamaan jalaa san hodhuuf ta'e hodhu lamaan jaraa san dhoofnan hin du'an isaan gammeen baase laan takkaa hin baasa takkaa hin galcha boo kiyyaa mataa dhakaatillee nama seela taa'ee akkam. Amma namni kun hundi maal gocha ergatame waa'ee daabboo haasa'uu hedhum waa'ee daabboo haasa'uu hedhum namni kun hundi dilli kun hundi waa'ee daabboo haasa'uu hedhum istafurallaa nama kudha meeqatti ergate waa'ee daabboo haasa'uudhaaf maal qabu heddu. Gammee mistira miti kanaaf na baasa. Gammee mistira kee hin baase miti argaa kee. Qo'een kan na dhibe anaani. Sadii eessaa finneeni sadii immoo nu gootanii. Sadii qabdu gamme indoom isa hodhooftani isa dhiirri isa dhaabnaan barnaanteen du'a. Rabbiin du'a sakandiin torban du'a. Isa kam? Lamaan jalaa san. Maaliin lamaan jalaa ifaanaa godhame? Firee lamaan sani kaa firee lamaan laman jiruun firee lama dakan. Firee Guddisa lammanii gubba jala. Kunni guddaan abbaadha isin fireen lammanii ilmoodha. Ekkoo fireen laman hin jirti berjala. Hin qabdu baate. Anumaa wanta firee Isoon lama. qabaatiin achuu hin dandeessu bara. Maal fakkaata? Akka bisaayiziinsaa. Maali kana ofirratti laaltuu asirra jira. Tola duuba nutu qaba sitti fakkaate sirra hoo jira laali. Kan nama agartee fiiti kan nama kan kootee Abboo salphadhaasi. Kan fakkaataari. Ani kan eenyuutiin arge isinitti fakkaate. Ijoollee arabaa arge jedhi mucaa isa biyyi irratti argee jedhi mucaa arabaa malee ati maal argite laan heerumne yoo. Kan yerootti agartee taate qoyi kan. Lakki mucaa arabaa jarri jaarti jaartiiti jabalee ani arabni hin jirtu dhiiran qaban mana keessa guddichuma jira kan guddichaan laale kan jechuun daakifti koo narraa uska. Kan eenyuutiin laalee kan mucaa siistarii tiyyaa laaleera. Mucaa siistarii tiyyaa ana guddise. Kan isaa argeera Ol lama qabdee kan sadii laaltamu? qabdu. Maal lafa natu dhiqaamu? Ayi ganni amma silaa lama silaa ani waan dubbachuun jaalladhaan egaa irra deebaan jaallooni. Waan meeqa dubbachaa turte. Dura yoo rukutanii hin du'u nafaneette. Dhiirri isa isa dhoofnan hin du'a amma gamme isa dhoofnan hin du'a. Eewuraa dhageesse akkamittiin agarte? Indee mee na bira hin jirtu duuba na bira jiraatte qabeessa argamteeyyuu. Baayoloojii keessatti baratte. Barumsa irratti baratte ka baayoloojii irratti. Yaa Rabbii. Eesh Iyyi isaanii kun bar waaqatti ol gilbixxe dabar yoo isa dhoofte. Dhooftee beektaati nama. Mucaa tokko dheeree. Hin qabdee moo hin dhoofte? Nan dha'e akka taniiti. Bargaafata dhaabbatamu jaalladhu. Kaalchoodhaan inni ol dha'e ol dha'ee firuma sanaan dha'e natti fakkaate mucattiin lafa dhoofte fir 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 jettee fincaan bis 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 goote waa illaa haraam. Amma dotee hin dha'uu rabbi. Daa'ima intala daadaa keetii intala buleetti keetii mucaa buleetti keetii dhufteetti dubbattaa ni wallaati. Haraam rabbi naa nyaatu. Hanuma du'aa kana ija iji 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 isaa kun gilbixxe gilbixxe dhugaa rabbi. Ee miskiinaa. Baay'ee anaan otoo seenuu tiraakiin irra beeyyamaa na fakkaatuuni. Ara gammee uskaa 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 gammee kiyya sixxetta sixxetta sixx Laakka waaqa. gooftaa Yesuus sixxetta. Ani ispoortii jechiiseera baay'een ispoortii jechiiseeni. Alaandi irratti hiisis ta'e mana hidhaatitti si gaafa wayyaanee si hidhe sana alaandi irratti si hidhe. Alaan irratti hidhamee lafarra gottootii ofii kootti harkaan rurrukutee jajjabeesseera ani. Alaandi isin irratti hidhaniirani silaa hidhamteertaa miti wayyaanee si hiiteerte alaandi akkamitti irratti hidhan itti seensisanii. Alaan ittiin galu qaamaan. Hindi. Quba seete Akkamitti moo? alaandi irratti hidharree? Quba seete moo? Cufaa irratti hidhan. Akkana dhibe quba seete moo kan alaandiin irratti hidhamuuni? Alaandiin irratti hiite wayyaaneen hin jaanii reekinoo gaafa wayyaaneen hiite san uummata warra qabsaa'ota kana hiite. Bishaan